Oomisha qonnaa guddisuuf paakkeejii guutuu fayyadamuun murteessadha. Biiroon qonnaa Oromiyaas paakkeejii guutuu qonna arfaasaa fi qonna gannaa bara oomisha 2015-2016 irratti ogeeyyii qonnaaf magaalaa Baatuutti leenjii kenne. Kaayyoon leenjii kanaas rakkoowwanii fi hanqinoota oomisha qonnaa keessatti mudatan hambisuun oomishtummaa qonnaa dabaluudha. Ogeeyyiin leenjicha fudhatanis qonnaan bultoota miiliyoona 4.2 ta'aniif leenjii kana kan kennan ta'aa jedhame. Hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu naannoo Oromiyaatti oomishtummaa qonnaa dabaluuf hojjetamaa jiraachuu himan. Barana qonna arfaasaa qofarraa callaa kuntaala miiliyoona 22 argachuuf karoorfamuus dubbatan. Hektaara miiliyoona 1,100 kanarra oomishti kuntaalli miiliyoona 22 ta'uun argama jedhameeti karoorfamee kan hojjetamaa jiru. Bara kana haalli qilleensaa yeroo ammaa laallu hojii qonnaa arfaasaatiif baay'ee mijataadha jenneeti kan laallu. Akka hamma jalqabe kanatti roobni tuufnaan bakka hundarratti hojiin kun galma ni gaha jenneeti kan yaadnu jechuudha. Lafa qonnaa gannaan barana misoomsuuf karoorfame hektaara miiliyoona 6,600 keessa 180 kilaastaraa misoomaas jedhan obbo Geetuun. Oomisha kuntaala miiliyoona 200 fi miiliyoona 19 kan ta'u ni argama jedhameeti karoorfameeti kan hojjetamaa jiru jechuudha. Xaa'oon kuntaalli miiliyoona 7.2 nu barbaachisa jenneeti kan karoorfamee hojjetamaa jiru. Kana keessaa naannoon miiliyoona 3 kan siqu xaa'oon biyya keessatti dhiyaatee jira jechuudha. Naannoo boqqoollootti godinaalee Qeellam Wallaggaa, Wallaggaa Lixaa, Wallaggaa Bahaa, Horroo Gudroo Wallaggaa akkasumas Jimma, Ilubbaa Boor, Bunnoo Baddallee godinaalee kanarratti bal'inaan xaa'oon yeroo ammaa dhiyaatee kan jiru. Naannoo Oromiyaatti inishiyeetivii haara babal'isuuf hojjetamaa jira kan jedhan obbo Geetuun midhaan dibataa baay'inaan oomishuuf akka hojjetamu seeran. Salixni iddoo guddaadha kan qabu midhaan zayitaati waan ta'eef zayita biyya alaatti irraa galchuun kan asirratti hojjechuu nu gaafata. Midhaanonni atarboonsituu jennee too kan kaasnu achirratti baay'ee bal'inaan soyaabiinii jennee kan afaan Ingiliffaatiin waamu asirrattis baay'ee xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamaa jiru. Kanaan dura naannoo caffaa qofaa irratti roozniin ta'a jedhamee too kan yaadamaa ture. Roozni kun maddaa irrattis oomishamuu akka danda'u hojii bara darbee karoora qabannee deemaa ture arginee jirra jechuudha. Kanaaf inishiyeetivoota haaraa amma ba'an kanas kan biraatis daballee xiyyeeffannoo baay'ee guddaadhaan xiyyeeffannoo addaatiin hojii qonnaa kan keenya ni gaggeessina. Ogeeyyonni qonnaa leenjicha fudhachaa turanis leenjii fudhatan kana gadi bu'uun qonnaan bultoota leenjisuun oomishtummaa qonnaa dabaluuf kan hojjetan ta'uu himan. Bakka gaappii kanaan dura qabnu akka gaappii san guutannee inni biraa immoo inishiyeetivii haarawaa dhufanii jiran kan akka lafa qabsiisnu dandeenyu kana irratti bal'innaan kan leenjinee ta'uu isaati. Qormaatileen hojii qonnaa keessatti si mudatan jiru. Akkasumas immoo yeroo gara yerootti saayinsiin hojimaan fooyya'aatti deemu jira. Kanaaf hojiilee hojjechaa turree fi rakkoolee hojii keenya keessatti nu madachaa turan san karaa fooyyee ta'een deeggarsa ogummaa caalmaa ta'e tajaajila maa kennaaf hawaasa kennaaf qonnaan bulaa kennaaf akka kenninu humna dandeettii raawwachisummaa keenya nuu cimsuu keessatti fooyyessuu keessatti leenjichi baay'ee